hundumaa Oromoo biraa kan hin hafne yoo waamaman kan hawwaatan sagantaa garaagaraa keessatti uummata Oromoo kallattii hundumaatiin beekumsa isaanii humna isaanii gama dinagdeetiin waan hundaan kan cinaa dhaabbachuudhaan beekaman Profeesar Mohammad Hassan beeksisaa tokko Profeesar Indisaalee Babu Masaajiraan Kinaa Muni hedduu galatoome Azizaa fi ani isin keessatti argamuu keenyaaf dhugatti hedduu gammanna. Koominitii teenya uummata keenya heddumminaan asitti walitti qabamtanii guyyaa har'aa kana guyyaa kabajamaa kana ni kabajne jettanii walitti argamuu keessaniif hedduu galatoomaa. Isin aarsuuf kan hin ta'in nama akka kiyyaa kana biyya nagayaa keessa dalagatee jiraatu. Wanni niin barreessu waan tireeningii kiyya irratti wanta taate dirqamaan qaba waan hin beeku waan uummata keenyaa barsiisu barreessuu kanaa jecha nama akka kiyyaa kana faarsuun barbaachisu dhugaan isiniin ja'a onni irraa hin isiniin ja'a. Laal eenyu ka faarfamu warra if kannee galagalee ummanni keenya akka ummatatti jiraachuu qaba. Ummanni keenya mootummaa qabaachuu qaba, biyya qabaachuu qaba. Sanii fi wareegama jee warra dirree bahe warri faarfamuu qabu jara keenya tana narraa fudhadhaa. Hedduu galatoomaa warri Edmonton akkumaan kalee galgala jee hedduu surprise nu gootan hedduu impress na gootan personally kalee airportitti namni dillisuun antakkaa waan akkanii harkeen beeku maaliif celebrity miti a simple teacher namni dillisuun dhufee achirraa ililchuun takka lamazinitti travel godheen beeku an kalee galgala lamazin ta kiiloomeetira takka geessu kaseenuu rakkoo biraa taate saniin achi as na fidanii jara keenya hedduu galatoomaan ja'a. Kalee galgala reception asitti hedduu nama gammachiifti. Reception qofa kan hin ta'in haasawaa qofa kan hin ta'in nyaata shamarran keenya qopheessanii asitti nu cuftinuu iraata nyaannee an marqaa waan fakkaatu hin qabne tan faaxee aniyyaa goote. Aanan itittuu kasii dur biyyatti malee takka harkeen beeku marqaasanii fi itittuu saniin edebule hanga ammatti hin beelofne na beeka. Ganama kana biiftuun intala bileetitiyyaati laal hoteela nuti akkamitti adreesii harkattee hin beeku hoteela nuti keessa jirru keessatti dhufaniiti. Ani guusan shaawara keessaan jira. Qursii guyyaa 5 nama nyaachiftu kaawwasana hin qabne fidanii takka nyaata alaa dhufe hoteela keessatti nyaaddeen beeku har'a malee iftuu ilmaan kee rabbi si haa guddisu hedduu galatoomaa jechuun barbaada. Guyyaa har'aa wanni asirratti wal geenyeef akkuma dubbatametti warra April 15 1980 amata 46 jahan akka har'aa wareegaman isaan yaadachuuf isaan kabajuuf warra isaan dura wareegamees ka isaan booda ammallee wareegamaa jiru cufaahuu gootota keenya laal ilmi namaa addunyaa irratti warri mootummaa qabu namuu guyyaa gootota isaanii ni kabajan. Biyya Kanaadaa tana keessa jirtan guyyaa gootota akka kabajan. Ameerikaa keessatti addunyumattuu akkas. Uummanni tokko akka uummatatti yaadu guyyaa gootota isaa kabajuun dirqama seenaa bar. Gootota kabajuu jechuun if kabajuu jechuu namummaa isaa kabajuu jechuu seenaa isaa kabajuu jechuu heegaree isaa rakkoon amma jiru keessaa hin bahajaanii kabajuu jechuu tanaa jecha tana kabajuuf walitti qabamuu keessaniif hedduu galatoomaan ja'a. Laal warra April 15 1980 wareegaman keessa nama 11 san keessa nama 3 hin beekne.
walitti mallaa nama sadiin beek ka duraa Magarsaa Barii yogguu inni Haile Sillaasee University 4th year ture an first yeariin ture ijumaan walgarraa mana saahiba kiyyatti wal barre Xahaa Alii fi Magarsaan saahiba cima wajjii warra abaa'oo dhaabe keessaa inni achi wal barree nama ajaa'ibaati nama riili bilchina dhugaa nama Oromoo dhugumatti jaalatu nama Baalee dhalatee an nama akkasitti 1976 yaanni isaa waan har'aan sana namni sammuu qabu yaadu dhugumatti nama akka laalcha kiyyatti liidara abaa'oo ka dhugaa ka duraati maaliif intana jaaseetan liidarri abaa'oo ka duraan abaa'oo liidar tahe akka laalcha kiyyatti nama dhugaatii miti feeki maaliif intana jaa lafaa kaasee isa hamachuuf kan hin tahin isa hamachuuf kan hin tahin 1977 workship ji'a sadiiti moo ji'a shanii takka harkateeti karaa Ivory Coast deeme laal responsibility guddaa isarratti kaa'ame keessaahuu liidara abaa'oo ka duraa tahee waan workshopii sanii dhiisee deemuun jalaa miliquu jechuu beekta tanaafi akka laalcha kiyyatti liidarri abaa'oo ka duraa ka feek hin tahin Magarsaa Bariiti kaniin jee ka biraa abboomaa mitikkuuti abboomaan University wajji turre amata 2 moo 3 na dura jira nama hedduu faxina student university student movement keessatti jabaanamaati nama afaan Oromoo bulbula dubbatu ka Amaaraa akkasumatti ka English akkasumatti waan biraati ture really jeenummaa wasana hin qabne sadeessaati gadaa nama gadaa jaaniin azizaan beeyti nama yoo daqiiqaa 3 maddii keessa kofaltee quufne nama incredibly nama sense of humor ka koflee nama kofalchiisuu danda'u nama san jara san cufaahu gaafa san hin dhabne jechuu barbaadeeti torbaan lameen akka irraa Azizaa fi an wanta turre Portland eventii takka kitaaba tokko eebbisanii saniif achi dhaqne jaartiin gadaa ilmaan isiitii wajji achi jiran laal Dinqineesh jaartii gadaa amata 23 dura visa lottery harkatteeti nuti Azizaa fi an sponsor goone isiniif hin gabaabsaa biyya tana finne har'a ilmi isii injiinara ka if danda'e intalti isaanii doktora medical medicine barte isaan za'a 3 mana isaanitti dabarsine guyyaa akka har'aa yoggu takka waan abbaan isaanii irratti wareegame gammachuu malee waa takka illee hin qaban isaan abbaa malee guddatanii ammoo kooziin abbaan keenya irratti du'uubta dhugaati tan itti amannu jedhanii ammallee amananii tun hedduu nama boonsiti riili namni sabboonummaan itti dhagahamu kakkanaati jarri sadeenuu haatiniis ilminiis intaltiniis afaan Oromoon beekan maaliif Finfinnee keessa dhalatanii afaan Amaaraa qofa dubbatanii ammoo nu daran Oromummaan itti dhagahamti hedduu nama gammachiisan jechuuf intana dura cufa dubbadhe warri 1980 dhabne really ummata the best and the brightest sanii shiftaan Sumaalee guyyaa sana achi fixe jechuu barbaadeet ummanni keenya yoggayyuu gabrummaa jala akka ture itti fakkaata ummanni keenya amata 100 meeqa ummata bilisummaan jiraata an nama seenaati seenaan dhugarratti waan evidensii qabu waan qabatamaa qaburratti rarraati wanini isin dubbadhu waan dhugaa qof waan ummata keenya guddisuuf waan akkasiisanii miti waan dhugaa qofa tanaa jecha ummanni keenya ummata bilisummaan yeroo dheeraa jiraate eega cabne booda amata 400 qof
laal sandura amata dhibba meeqa ummata bilisummaan jiraate tana qofa matannaa qabadda sanbira dabree ummata mootummaa qabu ummata ifiin bulchu ummata ollaa isaatii wajji nagaan jiraachuu ture afaan oromoo kan makkanatti tuffatamaa ture amata shan dura Iskindirir Naggaa kan maanta Gojjam keessa faannoo liidarri akkamitti afaan oromoo Finfinnee keessatti dubbatama jedhee dachii dhiituu ture beekta akkamitti afaan ummata bal'aa kanaa Finfinnee keessatti dubbatama jedhee hanqas takka tuffiin afaan oromoo afaan kun dur afaan mootummaa ture afaan seeraa ture afaan daldalaa laal wanni namni faranjii barreesse 18th century keessa 19th century 20th century kanuma 20th century qofaan isiniitu namni tokko nama Ingilizi English Oromo Dictionary 1920 barreesseeti maal jedhaseetan wallorra hanqa Booranatti boodara Suudaanirraa Wallagga jechuun boodara Suudaanirraa hanqa xarafa Sumaaleelaanditti afaan daldalaa guddaan afaan Oromooti jedha. Dubbiin tun isinii galte afaan Oromoo major language sanii xiqqeessanii odoo dandahanii afaan balleessuu barbaadan maaliif balleessuu barbaadan seetan ummanni keenya ummata bal'aa ummata guddaa yoo barnoota arkatan yoo dammaqan yoo organization dhaabbatan ummanni kun nu diigan jedhaniiti abjuun sodaatan afaan isaaniitis haa guddatu haa bal'atu keenyaas bara afaan lama yoo wal madditti guddate rakkoo takka illee hin qabdu akkuma afaan isaanii guddatutti odoo keenyaas guddate namni nagaa wajji jiraachuu danda'a amma biyya keessa jirtan kana keessatti afaan lama gurguddaatu jiraame namni irra wal lola walin loluu bar warra sammuun dhiphuuti yoo warra if malee nama biraa laalleetu afaan keenya malee ka biraa guddachuun qabu jettu yaada kanaa kana qaban jechuma barbaadeeti. Laal ummanni Oromoo dur ummata jayna ture ummata if kabaju ture ummata ollalleen kabaju wama dhugaatiin isinin jaanarraa fudhadhaatan. Laal nama faranjii nama lama nama habashaa tokko waan isaan barreessaniin gabaabdutti isinitti himuu barbaada. Takka 1620 amata 400 fi amajja dura jechuu barbaadeeti namni tokko nama Alameida Jaanini Spanish qeesii ture biyya Habashaa dhufee achi amata meeqa ture amata 12 ture achitti kitaaba tokko barreesse kitaaba san keessatti maal jedhaseetan loltuun Habashaa abadan loltuu Oromoo dura dhaabbachuu hin dandeessu jaynummaa qofa kan hin tahin loltuun Oromoo yogguu lolatti deemtu waa lama murataniiti deemanii yoo ammoo yoo duuda duuba deebi'uu baqachuu wanni akkasii sun hin jirtu tanaa jecha loltuun Habashaa dura dhaabbachuu hin danda'anii jaa wahuma inni je'een koot isinii godhee isinitti hime jechuu ta lamaddiiti nama Jarman Ludolf Jaanini 1652 kitaaba tokko barreesseeti maal jedhaseetan kitaaba kana keessatti Habashni akkamma jiranitti zamana san namni fardaa fi eeboon lola fardaa fi eeboon lolutti laal ummata keenyaaf haarsuuf kan hin tahin ijoollummarraa ka'anii tanaan guddatan tanaa jecha namni isaanitti maluun jiru ture extremely namtichi Jarman kun maal jedhaseetan Habashni akkamma jirutti abadan Oromoo moohuu hin danda'u moohuu kan danda'an guyyaa tokko yoo qawwee horan qawwee harkachuu qofa kan hin ta'in yoo tooftaa lolaa ta qawwee wajji deemtu harkatan malee abadan moohuu hin danda'an jedhan yaanni inni 1652 barreesse amata 235 booda hojjarra oole maal jechuu barbaadeeti booda amata 235 booda Habashni qawwee harkatanii tooftaa lolaatis baranii
ummata Oromoo cabsuu eegalan jechuu barbaadeeti. Waanuma tilmaamame laal namni biraa nama Asmaa Goorgis yaani nama seenaa barreesse waan Oromollee hedduu barreesse nama afaan Oromoo beeku Amaara Shawaati ka barnoota qabu maal jaaseeta mootonni Habashaa amata 400 Oromoo cabsuu dadhabanii jira. Oromoo cabsuu dadhabaniiti Minilikiitu Oromoo cabse. Tun wahuma dhugaati amata 400 hin dandeenye Minilikiitu Oromoo cabse waan Minilik Oromoo cabseef boodaan isinii wajji sheer godhaa. Yaadare duraan warri Dr. Gammachuun na kenne seenaa bilisummaa ummata birarraa ummanni keenya barnoota akka markatan barnoonni isaanirraa arkannu hedduu takkaa fi lama akkuma mata qabatanii isinitti himuu barbaada. Addunyaarratti seenaa ilma namaa keessatti har'allee namni ija qabu namni sammuu qabu waan deemaa jiru ni arga. Jabaan laafaa balleessa tu waan dirree jiruume jabaan laafaa cabsa. Gartee yoo organization cimtuu qabaachuu baate yoo teknolojii yeroo wajji deemtu teknolojii lolaa jechuu barbaadeeti yoo san qabaachuu baate yoo leadershipii nama mirqaansee nama kaasu qabaachuu baate san bubbarraan tokkummaan ummataa yoo jiraachuu baate yoggayyuu ni cabxaa ni diigamtaa ni badda. Seenaa ilma namarraa seenaa addunyaarraa takka kan baruutaan abbaatu if laaffisa abbaatu if jabeessa yoo jabaatan jiraachuu danda'an yoo jabaachuu baatan diigamanii xiqqoon qabanillee dhabuu dandahamaa tana namni keenya beekuu barbaachisa jechuu barbaadeeti. Laal strong organization strong leadership meeshaa yeroo wajji deemu keessaa'u qawwee yoo qawwee qabaachuu baatan laal ummanni keenya qawween cabe ummata jara keenya isiniifin itti dhufa qawwee saniin malee waa takkallee godhuu hin dandeenyu tana akkamatan naa qabataniin barbaada. Laal ummanni bal'ina qabu heddummina qabu ummata xiqqaan cabuu akka danda'u fakkii lamaan isinii kenna akka gaariin na dhagaha fakkii lama qofa takka laal amata 1750 Indiyaan biitti Indiyaa nama miliyoona 100 qabaachuu turte. Biitti amma Indiyaa jaaniin tun biyya hedduu turte mootummaa adda addaa hedduutu ture. Warri Ingiliz naggaadeen biyya Hindii dhaqaniiti meeshaa gurguranii bitanii deeman. Keessaahuu Indiyaan cotton textile hedduu produce godhan sanirraa shaahiin tabeekamte biyya isaanii keessa. Warri Ingiliz naggaadeen nama 3,000tu achi keessa jira. Isaantu biyya nama miliyoona 100 qabu. Jaruma Indiyaa walitti recruit godhanii loltuu godhatanii maallaqa qabanii mindaa baasanii fi loltuu isaanii uummatanii biyya Indiyaa qabatan. Kampaanii takkaatu British East India kampaanii kan jedhaniin biyya Indiyaa dura jaarte isaantu jaare. Maaliin jaaran dhiiga Hindiiti ka lole ka isaanii lole uummata Hindiiti qabeenya Hindiiti kan achirraa zarafaniini biyya Hindii cabsan matannaa qabadhaa. Namni 3,000 biyya miliyoona 100 abdu diiganii mootummaa isaanii jaaran. Booda British Empire warri mootummaan British Indiyaa control gooteeti kampaanirraa fuutee waa hedduu jiraasan dubbachuu nan barbaachisu. British Empire utubaan British Empire loltuu Indiyaati jara keenya utubaan British Empire 1900 amata 126 Indiyaan nama miliyoona 400 qabaachuu ture. British nama meeqaan bitti seetan
nama kuma dhibba tokko gadiini biyya Indiyaa bulchuu turte. Loltuun British command gootu 500,000 ta Indiyaati. Eenyutu British lola, Indiyaatu lola. Maal jechuu barbaadeeti? British Empire, the strongest empire in the world, hanga 1945 loltuu Indiyaa gubbarratti dhaabbata. Gaafa lola addunyaa ka dura 1914 to 1980 miliyoona tokko oli loltuun Indiyaa ka Britishiif lolte. Lola addunyaa kalamaddii loltuun Indiyaa miliyoona lamaa oliitu Britishiif lole. Gabaabdutti maal jechuu barbaadeeti? British Empire, the pillar of British Empire was Indian soldiers. Tana cufaahu maaliif lallaba seetan? Laal risoorsii namaatiin, dhiiga namaatiin warri tooftaa qabu nama bulchuu danda'a. Ummanni bal'aan yoggayyuu diigamuu danda'a, cabuu danda'a. Heddumminni gatiin qabu jechuuf intan akka sammuu qabaatan. Ummanni keenya ummata bal'aa maal sun hin taatu yoo organize taate malee, yoo force develop goone malee heddumminni waa takka illee namaa godhu. Talamalliitiin fakkii takka isinii kenna dubbillee heddummeesse. China isin cufaatu beeka. China biyya guddoo biyya bal'oo 1860 China miliyoona 400 nama qabaachuu turte. Tana ragaa China miliyoona 400 1860 qabaachuu turte. Naggaadeen Awurooppaa ta Ameerikaa waliigala nama 30,000 galiitu China keessa ture. Biyya China tana control goone jedhaniiti waan British Indiyaa keessa goote baranii loltuu China recruit godhatanii qabeenyuma Chinaatiin dhiiguma Chinaatiin nama Chinaatiin jechuu barbaadeeti China totally dominate godhan. Namni 50,000 geenyeetu China dominate godhe. China ar'aantana superpower mi. In the 1940s, 1950 keessa China independent taate. Arra a major superpower, militarily, economically. Maal jeenaan jaa amata sadiyoo amata shambooda sanillee ni geessinatti hin fakkaatu. China Ameerikaa dura dabarte. Shakkii takkallee lafaa kaaseen jiru experts, economic experts warri beeku cuftinuu amal lama ta'uu dandeessii sadii ta'uu dandeessii yaada. Biyya har'aantan akkas taateetu miliyoona 400 ka qabu nama xiqqaan gamana dominated tahee resoursiin isaanii cufaahu fudhatamuu dandeessi. Tana maaliif isinitti hima seetan? Yoo humna qabaatan malee jiraachuun hin danda'amu. Akka uummatatti jiraachuun hin danda'amu. Caphanii faca'anii xiqqaatanii namaa galtaan malee akka uummatatti uummata taanee biyya ijaarannee mootummaa qabaannee abbaa mootummaa qabaannee jiraachuun numa hin danda'amne humna malee takka illee hin taatu jechuuf hin tana isiniin jaa. Uummanni Oromoo uummata caphee maaliif capha? Uummanni Oromoo teeknoolojii yeroo sanii qawwee harkaan qaban turan. Uummanni keenya ni caphe. Akkamitti Minilik uummata keenya cabse? Laal Minilik bareeti uummata Oromoo xalaayaa inni katabeen kooti isinii godhe. Fardaa fi qawween uummata kana moohuu hin dandeenyu jeeti mootummaa Xaaliyaanitti xalaayaa katabee daddafaa qawwee naa ergaa jee nama ergee bare. Tooftaa qawweeti bare. Waan qawwee kana bareeti qawwee alaa galfatee san qofatti kan hin dhaabbate xalaayaa katabee mootummaa Faransaayitiin rabbii jaa wattaadara naa ergaa loltuu tiyyanaa barsiisaa jee Faransaayiin loltuu ergitee fi barsiiftee wanta godhan. Tana maaliif isinitti hima seetan? Namni Ingiliz tokko 1966 Lord Lytton jaaniini nama dur Keeniyaa bulchuu ture gaafa Keeniyaan kolonii taate maal jedhaseeta odoo loltuun Faransaayii Minilikiif wattaadara Minilik barsiisuu baatte
odoo qawwee Faransaayinn booda Ingiliz booda German booda Russian Minilik kennuu baatte abadan jaabar. It is impossible to defeat the Oromo. Kun nama seenaa beeku garte ummanni keenya wanni cabeen gabaabdutti qawween cabee qawween cabuu qofa kan hin tahin laal mootummaan Itoophiyaa keessa ijaaramte Minilik irraa Iyyaasuu irraa Haile Sillaasee Derg TPLF ammaan tana Abiyyi faan mootummaan takka ummanni keenya akka ummatatti qawwee harkatti akka qabattu hin barbaadan. Maaliif hin barbaanne ummanni kun yoo qawwee harka qabaatan ummata bal'aa gara nu galchuu danda'an yoo nu rakkisuu danda'an jedhanii Itoophiyaa keessaa ummanni qawwee hin qabne ummata Oromoo malee ni jira. Laal Tigraayin qawwee namni Tigraay irra guddaan qawwee qaba waan dirree bahee jiru. Eertiraan biyyeef dandeesse. Eertiraanis risoorsii ummata keenyaa barbaadde. Risoorsii Oromiyaa barbaadde. Tigreenis akkasuma. Biyya Amaaraa keessa odoo lollimma deemu kun eegalamin dura qawwee hanga miliyoona 18 jira jedhanii tilmaaman. Al'aan tana possibly miliyoona 25 ta'uu dandeessa. Maaliif qawwee hedduu hiikkatan mootummaa tanarraa gamaa gamana Afaar irra guddaan Afaar namni adalti ta'e ka qawwee hin qabne hin jiru. Sumaaleenis akkasuma. Eenyu ka qawwee qabu ummanni keenya qawwee qabaa? Hin qabu. Takkittiin abdiin ummanni keenya qabu waboo malee tabiraani jirti. Hin jiru. Irra guddaan nama keenya yoo qawwee qabaatan yoo jabaatan ka akka ummanni keenya akka ummatattuu jiraachuu danda'u ka godhuu danda'e yoo ummanni keenya qawwee harka qabate dur qof al'aan tana haruma biraatu hin jirre jechuu barbaadeeti. Waayinan jechuu barbaade isiniif galtijeetiin abdii godhaa. Ummata keenya qofaa miti ummanni Kambaataa, Walaayitaa, Sidaamaa, Kafichoo, Sumaalee cufaatu cabee maaliif ummanni kun cuftinuu akkuma ummata Oromootti cabee takka organization cicimtuu waan hin qabneef akkuma duraan dubbadheeti talamaddiiti centralized leadership waan hin qabaatiniif qawwee waan hin qabaatiniif modern training waan hin jirreef tarraa boodaati tokkummaan ummataa waan hin jirreef bakka tokkummaan ummataa hin jirretti rakkoo cima tana cufaa namni keenya akka sammuu qabatuufiin dubbadhaa. Ummanni keenya cabinsi maal nuuf fide jara keenya ta duraati laal biitti Itoophiyaan cabinsa humna ummata Oromoo gubbaratti ijaaramte tun waan hin jiru kan hin tahin waan Professor Tashaalee Goduu nama Amaaraati a very objective historian nama dhugaa dubbatu nama dhugaati waan inni amata 1994 kitaaba barreesseeti kitaaba san keessatti Itoophiyaan cabinsa humna ummata Oromoo gubbaratti ijaaramte jedhe. Ummanni keenya ummata cabee ummata birmadummaa dhabe. Ummanni tokko yoo bilisummaa dhabe birmadummaa dhabe ni tuffatama namaa gattaha. Seenaan qabu, aadaan qabu, namummaan qabu, qabeenyi isaan ni saamama. Wahuma biyya Hindii keessatti, Chaayinaa keessatti, biyya kolonaayizi taate cufa keessatti gaheetu ummata keenyarra gahee jechuu barbaadeeti. Ummanni Oromoo akka meeshaa lolaa tokkollee hin qabanne godhan. Akkuma reefu isinitti himetti Minilik irraa kaasanii hanqa irratti gaafaan anjoollee jara keenya gaafaan anjoollee yogguu magaalaa dhaynu magaalaan teenya ganammi yogguu chidhaynu mancaa qabattee magaalaa seenuun hin danda'amtuu bar. Jirmallee qabatanii seenuun hin danda'amtuu bar. Qawwee ganda keenya qawwee nama qabu hin agarrean ni jirti natti hin fakkaatu. Akka gabrummaa jala bullu monopoly of firearms ka nu godhe amata 140 sun cabuu qaba.
laal ummanni keenya warri lolarratti qabame cuftinuu gabra godhame kuunni gurgurame irra guddaan keessan amma kaas jirtan hin beektan 1900 waan kitaaba Richard Pancras barreesse keessatti Economic History of Ethiopia maal jedha seetan 1900 Minilik gabra 70 qabaa jira an seenaa addunyaa yeroo dheeraaf barsiisa seenaan addunyaa ancient slavery include goda modern slavery include goda waamega include goda nama tokko ilma namaa tokko ka 70 qabu ilma namaa ongodhuun akka kaatilitti ongodhuun 70 qabu hin agarre injiru jechuu kiyya kan hin ta'in waaniin dubbise keessaa hedduun dubbise kitaaba slavery kana keessatti tokkolleen agarre jechuu barbaadeeti. Minilik hanqa du'utti laal zamana san gibira maallaqaan hin kafalan maallaqni hin beekamu tanaa jecha yoo Maria Teresa Talar yoo waan biraatiin kafalama gibira balabbaatota bakka adda addaarraa akkamitti guuran seetan akka gibiratti fudhachuu ture bara hanga 1913tti dubbii heddummeessuuf kan hin tahin sirna san jala turre jechuu sirna ummata cabsuu qofa kan hin tahin sirna gabrummaa irratti dhaabbatu jechuu barbaadeeti. Ummanni keenya eega cabe booda gabbaarii godhamee gabbaarii jechuun akkumaan mindaan waan hin jirre jecha loltuun Minilik baalasilxaanonni isaa kilarjiin settlers warri buqqa'ee Gojaamirraa Gondarirraa Shawarraa dhufanii Oromiyaa keessa qubatan example matakka isinii yooniin kenne Richard Koch namni jaaneen namni Ameerikaa kitaaba tokko barreesse ture egaa kitaabni sun barraawe astamaarii kiyya yogguunan Haayile Sillaasee Yuunivarsiitii ture advaayizara kiyya ture yogguunan 4th year ture kitaaba san keessatti maal jedha seetan 1888 jara nana dhagaa 1888 hanga 1892 amata 4 keessatti namni 200,000 hanga 300,000 ga'u biyya Habasharraa buqqa'ee Harargee qofa keessa dhufee qubatee jaaban addayyuu akkasuma buqqaanii dhufan gartee ummanni kun akkamitti jiraachuu danda'an hurkaa ummata keenyaatiin jiraachuu danda'a hurkaa ummata biraa ka capheen jiraachuu danda'a gabbaarii jechuun sirna kana ka hurkaa namaatiin jiraatu jechuu barbaadeeti gabaabdutti. Sambira dabranii identitiin ummata keenyaa ummata seenaa hin qabne ummata aadaa hin qabne ummata namummaa hin qabne bar ilmi namaa addunyaa irratti ummanni tokko seenaa hin qabu yogguu jedhan hin jiran jechuu bar aadaa hin qaban seeraa hin qaban jechuun hin jiran jechuu ilmi namaa ka aadaa hin qabne ka seenaa hin qabne hin jiru gartee identitiin ummata keenyaa akka baddu barbaadanii tana maaliif barbaadan simply qorannoo godhaniiti ummanni Oromoo bal'aa ummanni Amaaraatiif ummanni Oromoo yoo wal maddii kan guddatu taate keessaa Oromoon barnoota yoo argatte boru ganama rakkoo nuuf fiduu danda'an jaaniiti sodaa qalbii keessa jirtu sanirraa kaateeti identitii ummata keenyaa attaa godhuu eegalan jechuu san qofa kan hin ta'in laal jara keenya magaalaa maqaa dachillee jijjiiranii bar fakkumaan isinii kennu Finfinneen Addis Ababa taate Bishooftuun Dabra ዘይት taate Adaamaan Naazireet taate Ciroo Asaba Tafarii taate Ejersa Gooroo bakka Haayile Sillaaseen itti dhalate Beeteleem jedhaniin Beeteleem jechuun bakka Jiisas itti dhalate Israa'el keessa basically maal jechuu barbaadanii Haayile Sillaaseen Jiisasii wajji hidhaa qabaa jechuu barbaadaniiti basically
wanni maqaa bootaa maqaa magaalaa jijjiiraniif akka wanni Oromoo takkalleen hin dhagahamne. Oromoon kana keessaa humaan qabu warri seenaan beeyne keessaa warri propagandaan guddate Oromoon maal Oromoon kana keessaa maal qaba Finfinneen ta Oromootiif jedhanii warri lallabu bar irra guddaa wallaalchaa kun jibbansarraa basically propagandaan guddatan isiniitu nama cufarraahu beekaa isiniitu kana isiniitu bareedaa waan akkasiisaniin guddatan jechuu barbaadeet. Itoophiyaa keessatti gaafaan an elementary high school university hanqaanaan fixutti ummanni Itoophiyaa keessatti akka ummata Oromootti tuffatamaan hin jiru dhugumatti takka waa takka illee waan inni itti hidhauuf hin qabu ummanni keenya namaa gad akkasitti ilaalama ummata keenya waa takka dubbachuu dhiisuu wayyaahuufi laal tuffatamni sun ummanni tokko yogguu galgalaa ganama tuffatam if tuffachuu eegalte ummanni if tuffate ni diigama ummanni if tuffate waan hin taan wallee huu tuffisa jalaa ba'uuf godha. An personally nama keenya nama baadiyyarraa magaalaa Hararitti galee amata 3-4 booda afaan Hararii baree Hararii ta'uun beekaa barkateen beekaa namaan closely beeku namni keenya afaan Sumaalee yoo bare Sumaaleeta tun maalirraa dhufte afaan Amaaraa yoo bare Amaarata afaan Guraagee yoo bare Guraageeta tun maalirraa dhufte laal Oromoon tuffatamaa waan ta'e jecha psychological torture san jalaa bahuufi annama biraati dhi'ee hiixata jechuu barbaadeeti bakka kanaan nu gahan tuffatamuun hedduu bal'u jechuu barbaadeeti. Ummanni ka Oromoo addunyaarra ni jira natti hin fakkaatu maaliif hin tana jaaseetan ummanni keenya ummata bal'aa ummata miliyoona 50 garii sanii olii hujaan warri Habashaa nuti keessu barbaadan dhugaan jirtu seensasiin jiru more or less ummanni Oromoo miliyoona 50 ummanni miliyoona 50 tahee addunyaarra ka mootummaan qabne Oromoo malee tokkollee hin jiru. Afrikaa keessatti biyya miliyoon qofa qabdu 1.5 million 3 million 4 million 5 million 10 million biyya meeqa ta'a jechuu barbaadeeti. Qaaniin teenya wasana hin qabdu maaltu qaanii tana jalaa nu baasa humna qofa wanni biraan jirtu humniti sun karaa kamiin dhufti isin cufaa beeka gama kiyyaan. Ummanni keenya ummata akka ummatatti yaadee dantaa isarratti lolu interestii isarratti lolu yoo ka ummatatti yaadnee interestiin teenya maal simple abbaa biyyaa ta'uu mootummaa qabaachuu kanaa achi ummanni keenya abbaa biyyaa ta'uu hin qabu hin danda'u ni danda'a harka isaa jiraami yaa ta'uu qaba. Ammaas personaalii ta'e duuna yaachiftu ummanni keenya har'a ka wal miidhaa jiru akka ummata keenya wal miidhaa jiru hin jiru bara milishaa waruma ollaa tahee wajji jiraatu sanumaa wal afaan garagalee waamee walif fidaami jara keenya dubbiin tun dhugaami isin cuftinuu fira qabdanii bilbilaa gaafadha maal badii ummata keenya laal biyya biraa keessatti ummata biraa keessatti mootummaan nama hanqa dandeessu miidhuu barbaaddi ummanni immoo wal dhoysan walin balleessan yoo wal gorsan ummanni keenya kanallee godhu tun product sammuun waan bitamne jecha waan iftuffanne jecha akka ummatatti yaannee ummata keenya protect godhuun dirqama keenya jechuu barbaadeeti ummata keenya protect if godhuu ka danda'u yoo mootummaan milishaan deemaa nama ajjeesaa ja'an laal biyya biraa keessatti nama yoo atumaniiti nama yoo tokko ajjeesanii 9 baasan namni keenya lafaa ka'ee deemee nama balleessuun qaanii namni keenya kana dhaabuu qaba jechuma barbaadeeti. Gammachuu Magarsaa namni hedduun maqaa isaa dhagahuun ooltanii yoggayyuu dubbataa haasawa isaa keessaa tanan natti tolte ta dhugaa
maal jaaseetan Oromoon warra ka du'e olii ka jiru gadiitii jaa tun haala ummanni keenya keessa jiru nama agarsiifti dhugumatti tana cufaahu parpasiin qaba waan hin tana juuf talamaddii gabaabsuuf qabsoon Oromoo eessaa kaatee eessa geessee tajettu tan yaanni naa dhihaate tanarratti kitaaba barreessuu danda'ama zaata kaamiti zaashan kudhaniihu dubbatamuu danda'ama gabaabdutti qabsoon Oromoo guyyaa ummanni keenya cabirraa eegalte odoonuma sossootu 1974 dura organized taate gaafa General Waaqoo Guutuufaan qabsoo sibiilaa eegalan sun waa'uma dhugumatti yeroo gabaabaa keessatti Baalee keessatti gorellaan xiqqoon 80% of Baalee liberate godhanii turanii bar mootummaan Haile Sillaasee Israa'el gargaarsa British gargaarsa xayyaara Britishii dhufee bar rukute bakka san geesse jechuudha daranuu qabsoon Oromoo kan hidda hidhachuu eegalte gaafa additi bilisummaa Oromoo dhaabbate additi bilisummaa Oromoo dhaabbachuu qofa kan hin ta'in proogiraama baafte proogiraama san keessatti takka ummanni Oromoo hiree isaanii ifiif murachuu qaban tajet Oromiyaan akka biyya Oromootti ijaaramuu qabdi tajet adda bilisummaa Oromootu eegale san qofa kan hin ta'in laal afaan Oromoo guddachuu qaba literatuuriin afaan Oromootti bal'ifamuu qaba joolleen teenya afaan keenyatti baruu qaban jaanii ka dura eegale isaanii karaa kanaan waan cimaa godhan waan dirree bahee jiru jechuma barbaadeeti laal additi bilisummaa Oromoo military force dhaabbatanii hanga 1978 karaa harar kanatti hedduu jabaa turanii yoggayyuu qabsoo keessatti seetbaakii jira waa meeqaa jira karaa westii kanatti kaniin ijatiyyaan arga 1984 eegaan biyya Ingilizitti qaraatiiti yafit ji'a 10 biyya Suudaaniin ture Oromoo Relief Associationiin gargaara jedhee achi karaa kurmuu kana bakka abaa'oo loltuun abaa'oo jirtu ji'a tokkoon achi ture namaan gaafa san achitti wal bareen qaba obboleessa kiyya lafaa kaata maqaa keessan itti himaamanatti Abi maqaan kiyya Ahmad Adman jedhama. Kan kanatti malee dirree sheekamaa osoo hin jedhamin beekamu keessanii iyyuu lafa seenaa fi achitti dhaladha. Anaa toora waggaa 10 biyyaa bahe Somaaliyaa dhaqee amma san keessa deemee dubbachuun barbaadu waan nuti keessa ture. Boodarra achi ga'ee Keenyaa deemee Keenyaatti akka tokko barmoota illee argannee achi deemee Sudaan dhaqee Sudaanitti baratee yuunivarsiitii keessa eebbifamee bahee dura Profesor Anasitti agarree waajjira ABO akkartuu koobara jedhama boroo samti qaboo qabanii achi tolii dhufnee jiru. Samboda deemsi biyya alaas naan ta'uu fedhu lubbuun takkatti maa takkatti kan uummata kiyyaaf kenna jedhee dirree qajeela. Dirree dhaqee deemsi mootee achitti dhufan. Nama achi ga'ee Ingilizitti ka'anii Profesor achitti dirree leenjii sanitti dhufanii nu keessa ta'anii garuu gaawwan achi keessumaa baay'eedha. Yeroo biraa dubbataa kan gochuudhaan midhaawudha. Tadirree tana wanniin kaaseef waa jabduu takka laal Oromoo Relief Association additi bilisummaa Oromootis nama hedduu wallaggarraa namni keenya kabuqqa'e elbaaborarra illee warra dhufee jira mana barnootaa ijaaran
mana barnootaa kana keessatti afaan oromootiin qubee afaan oromootiin barsiisan ta dhugaatiin isinin ja'a takka akkasi gammadeen beeku afaan keenyaan saabjektii cufa barreessanii namni walaloo barreesse waamee barreessanii hedduu impress na gooteetiin eegaan gale booda artikila tokko barreesse Union of Oromo Students in North America irratti publish tahee ture yootana Professor Asaffaa Jaalata an irraanfadheehu natti erge artikila gaafa san bahe gabaabdutti wanniin dirreetti arke eda afaan oromootiin jalaa kaasanii hanqa gubbatti barsiisuun ni danda'ama subjectii cufa from maths philosophy to everything barsiisuu danda'ama sani additi bilisummaa oromoo karaa kanatti really Latin alphabet adopt godhuun afaan keenya guddatee yeroo gabaabaa keessatti akka amma agarru kanatti akka guddatu godhuun isaanii galata guddaa qaban jechuu barbaade. Taan isin cufaa beekaa dargiin eegamu mo'amte booda additi bilisummaa oromoo biyya galtee yeroo gabaabaaf biyya keessa turte takka Minister of Education gaafa san ka Itoophiyaa obbo Ibsaa Guutamaa kama Washington DC lubbuun jiru isaatu ji'a jaha keessatti kaarikulam Oromiyaaf qopheessee odoon hin turin ijoolleen kifilii takkarraa hanqa kifilii shanitti afaan oromootiin akka baran laal dubbiin tun laaftu fakkaatti afaan oromoo handhuura oromummaati ka waliin nu hidhu afaan kana seenaa keenya aadaa teenya namummaa keenya waan qabnu cufaahu kanaa jecha afaan keenya hidda hidhachuun hegereen teenya ni qaceela jechuu barbaadeeti kaarikulam qophaawee ijoolleen baruun qubee generation tajijjiiraa guddaa san fidde isaan keessaa waan bahe jechuu barbaadeeti boodagaa additi bilisummaa oromoo akka filmaatatti qoodan fudhanne keessaa puush godhanii loltuun oromootis hedduu miidhamte gaafa san foorsiin jirullee silaa cima ture Leencoo Lataa gaaf tokko interview godheetiin ture Ameerikatti Oromoo Studies walgahiirra dhufe maalumaa fi loltuu kaampitti galaa jettanii kaampitti galchitan jennaani mootummaa Ameerikaatii fi mootummaa Isaayyaasiitu promise nuu seenee wa'ada nuu seenee humata kalleen taatan protect isin goona jenneeti saniif irraa achi galchine laala rabbii jaa namni keenya hanqam takka nama amanaa sun maal fidde loltuun abaa'oo basically ka baafatee bahe malee kun qabamaniiti hidhamanii kun ni fixamanii ni dhawamanii loltuun adda bilisummaa oromoo haalli sun loltuu biyya adda bilisummaa oromoo hedduu miidhe jechuu barbaadeeti. Ilmi namaa ifirratti amana malee waan namni akkasii taana hin dalayduu bar mootummaa wal amantii hin amanan organization wal amantii wal hin amanan ummanni keenya waan hedduu amananiif waan namni ji'uu fudhachuu danda'a yoo humna qabaate nama kaan amanta otherwise amanuun hedduu rakkoo isiniif gabaabsuuf jijjiiramni 2018 ka dhufu qabsoo wareegama qeeroo fi qarreetitu waan dirree baheemi saniin dhufe Abiy Ahmed siltaana irra bahee namni inni dura taargeet godhee diiguuf eenyu seetan qeeroo fi qarree laal siltaana irra bahee odoon hin turini qoree nageenyaa waan jaanjaara qoree nageenyaa jechuun killing squad warra killing squad maaltu du'uu qabaa maaltu baduu qabaa ta'ee achirraa eegalee dura isaan taargeet godhe nama meeqa ka dhume
guyyaa tokko katabamee bahabar shook nama godhaa wanni godhamu. Gabaabsuuf mootummaan Abiy nuti mootummaa Oromootii jaan. Maaliif mootummaa Oromootii jaan? Uummanni Oromoo bilchina hin qabani uummata propagandaan gamaa gamana yoo guyyaa tokko namaa wallisan namni keenya yoo guyyaa tokko gabbaanii afaan Oromootiin dubbatan dhugaa dubbachuuf mootummaan Minilikirraa eegaltee hanqa ammat mootummaan akka mootummaa Abiyyi amata 8 keessatti badii isiin uummata keenyarra geesse mootummaan takkalleen uummata keenyarra hin geenye lafaa kaaseen jiru jibbansarraa ka'een jiru badiin uummata keenyarra geesse wasana hin qabdu dhugaa dubbachuuf nama wasana hin qabne ka dhume nama wasana hin qabne ka buqqa'e mootummaa tana ta uummata keenya tanaan itti jirtu tana bira dabree laal gaafaanan elementary high school university ture eegaan graduate godhe booda dhugaa dubbachuuf Finfinnee keessatti nama Oromoo ka afaan Oromootiin kadhatu Dirree Dhawaa keessatti nama afaan Oromootiin kadhatu Harar keessatti Jimma keessatti Jimma ji'a 10 barsiiseetiin ture nama afaan Oromootiin kadhatu arkeen beeku har'aan tana irra guddaan namaa ka kadhatu Finfinnee keessatti eenyu seetan Adaamaa keessatti Dirree Dhawaa keessatti Harar adda jirtu mootummaan akka mootummaa tanatti uummata keenya hiyyoomsitanii jirti. Takka du'aa ilma namaa manaa wajji gubuun zamana Minilikilleen hin turre bar lallabaniiti nama mana keessaa bahaa jedhanii bar manani gubanii ammoo lallabanii keessaa bahan har'aan tana uummanni keenya manaa wajji gubata jechuu barbaadeeti. Nuti mootummaa Oromooti uummata keenya keessa dhokachuu barbaadanii bar uummata keenya Oromiyaa keessatti namuu cabsineeti bulchinaa miliyoonalleen yoo dhume cabsineeti bulchinaa ta'eettu kan mataa keessaa qabani gabaabdutti mootummaan irra jirtu tun laal uummata keenya Oromiyaa duruun bakka jaatti addaan facaasan isaa wanni godhuu barbaadan ummata keenya fragment godhanii diiganii ganda galchanii waan akka ummatatti yaadu biyya qabaachuu laal Oromiyaan jaaramuun identity ummata keenya addunyaa irratti barsiiftu sani diiguu barbaada tanaa jecha tunni taati jara keenya hin taatu tarraa boodaati an gama kiyyaan gaafniniin hedduu gammade waboon qawwee lafan keenyu jedhanii 2018 didanii daggalaggaluun dhugumatti rabbiin ummata keenya ni jaalata maaliif intana jedha seetan odoo waboon gaafa san daggalaggaluu baatte wahalleehu har'aan tana dhabamtee ummanni keenya diigamee Oromiyaan addaan facaate namuu wahuma ganda isaa yaada akka ummatatti yaaduun hafte namaa gad taanee duruu ummata nama biraa gad turre daranuu nama cufaa gad taanee tuffatamnee jiraanna har'a mataa ol qabannee akka ummatatti illee akka dubbanu kanu godhe waboon qawwee qabatee dirretti hafuu isaanii wareegamni isaanii akka laalcha kiyyeetti dhugumatti wanni wareegamaniif jara keenya laal namni hedduun as keessaa warri dirree keessa turtan jiraachuu dandeessan dirree dhaquun lolaaf dirree dhaquun beelaan buluu jira dhagaa boraafatanii buluu jira dheebuun deemuu jira waa meeqaa jira sanarraa madaa jira du'aa jira waa meeqaa warra sakrifaayisii kana godhu kana gootonni dhugaa isaan jechuu barbaadeeti tarraa boodaati laal hegereen ummata keenya akka laalcha kiyyatti ummata keenya harka jirti waboo fi ummata keenya harka jirti yoo ummanni keenya waboo maddii dhaabbate ummanni keenya waboo maddii dhaabbate namni keenya kaala jiru waan dandahuun waboo maddii yoo dhaabbate waa xiqqollee taatu guddollee taatu gargaaruun bar jara keenya odoon hin hubamne gargaaruun investimentii cimaa kan namuu itti boonuu danda'u jechuu barbaadeeti.
waboo gargaaruun if gargaaru ummata keenya gargaaru ummanni keenya akka ummatatti jiraachuu qaba nu keessaa tokkolleen ummanni keenya akka ummatatti jiraachuu qabu jee kayaadu way jira jiru akka ummatatti jiraachuun dirqama keenya bar ummanni tokko bal'aanis baduu danda'a example hedduu isinii kennuu danda'a hin barbaachisu ar'aantana rabbi nu dandame karaa dandeenyuun waboo maddii dhaabbachuun dirqama keenyaan jira ummanni keenya waboo fi ummanni keenya Oromiyaan akka diigamtu abadan itti dhiisuun qaban yoo diigamne rakkoo cimaa keessa seenna jechuu barbaadeeti ummanni keenya akka ummatatti mootummaa qabaachuun qabu biyya diinaa miti jara keenya na dhagaa biyya diinaa miti bar Itoophiyaa keessatti ummanni keenya mootummaa qabaachuun qabu ni qaba waboon takka kan itti jirtu tanumaafi takka ummanni keenya resource ummata keenya resource Oromiyaa control godhuun qabu ya maaliif eenyu ka Oromiyaa irraa benefit qabu ar'aantan nama biraati alagaami irra guddaan ka qabeenya guddaa qabu Oromiyaa keessatti eenyu isin cufaa beeka jechuu barbaadeeti taraaboodhaati ijoolleen keenya afaan keenyaan qubee afaan Oromooti barnoota itti fufuun qabani bar ar'aantana seenaa Oromoo barreessuun kaarikulama Itoophiyaa keessaa haqamtee jirti beektaa waan zamana wayyaanee barsiisaa turan ar'aantana barsiisuun hin jiru ar'aantana Oromiyaa keessatti afaan Amaaraa kifilii takka irraa barsiisan afaan Amaaraatii fi afaan Oromoo ijoolleen bakka takkatti kifilii takka irraa eegalan laal warri educators psychologists warri kana qoratu ijoolleen xixiqqoon afaan lama bakka takka baruu yogguu eegalan afaan dominaantii ta'ee fudhatan afaan kaanni dhiisanii jaanii bara afaan Amaaraa kifilii shanitti dur barsiisuu eegalan ture hanqasitti ijoolleen afaan keenya baranii cimanii booda afaan Amaaraa yogguu madditti baran gaarii afaan baruun hedduu barbaachisa ammoo afaan Oromootiif afaan Amaaraa bakka takka kifilii takkarraa eegaluun afaan keenya balleessuu ta'uu qaba tanumaaf deeman suutaan balleessuu tanaa jecha waboo maddii ummanni keenya waboo maddii dhaabbatee karaa militariitiin karuma cufaan yoo waboo jabeessine hegereen ummata keenya qajeela ta'a laalchi kiyya kan waboo malee wanni biraa takkallee hin jiru yoo humna qabaanne qofa hedduu galatoomaa waan na dhageessaniif